Gaafa jarrachi gahuu dabareen akka jaarra. Taraan kan garbichaati namni taa'uu gaalarra jedheen qaadimtichi isaa hammatti dhiyaanneerra. Yaa amiiral moominiin, taa'uun ta'u asirra. Atarkiftee an taa'e uummanni na arguurra. Osoo dhaqeen geenyee karraa bu'uuf jedhee gaafanaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Jedheen Umar dabaree keetiin teesse gaalarraa. Akkan sochoone jedheen bakka teesse sanarra. Anis atis namumaa maaliin nan jaala sirraa jedhee gaala harkifatee deeme gara fuuldura. Mootiin biyya eeggatuuf kun fagaate walirraa. Nama akkanaatu ardii irraa jiraatee darbe duraanii. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Bilaaliin dhuunfatee booda kidmaan diinii jaallate dhugumaan Mustafa Lamiini takkaa biraa namne hanga jiruu isaanii waan jaahiliyyaan taate beeka dhugumaani. Namni laalaa kufrii beekummi adiinii hubachuu danda'a hin galuuf gariini takkaa oleen buluu tun argin isaanii. Muraada isaa guuteef Rabbiin dhugumaani filatee taasisee mu'azzina isaanii akkuma mataarraa tuttuqe duraani. Akka ta'u dafee gaafa du'a isaanii osoo qadaa beekuu dadhabe garaani. Guyyaa isaan awwaalamuudhaaf kaani bilaala isaaniidhaaf keessa laaqni keenyaani waqta dhaqee gahuu bakka maqaa isaanii. Jalqabee daddabee addaan kute isaanii har'a boodan danda'a jedhe azzaani. Hunda sabotaa hurgufame garaani akkas nama gooti gootummaan himaani. Ijji koo ija keessan dhabuu hin danda'u, hamtuun isiniin dhufte anumaan habahu waadahu laa shariika lahu. Yaa Rabbi, nuu kenni gootummaa imaanaa, nama lubbuu ofii wareeguuf quraana akkuma kan jaraa gaafa duraa sana. Quraanni tuqamnaan, isaan arrabsamnaan, eenyuun rafee bulaa diiniin tuffatamnaan, gaafa aduun diinii kuukee ba'u sana tokko nabiin arrabse akkuma irraa kana. Khaadimni Ashraf jedhama, Yahudaa Madiinaa Yasriibitti sooressi tokko isa kana, aduwwii rasuulaat, aduwwii quraana. Sheeriidhaan ergamaa Rabbii arrabsinaan, mushrikootas jagnoomsuuf jedhe faarsinaan, rasuulli tuqamnaan, sahaabota aarsinaan, nabiyyiidhaan jedhan nu fidaa kee taanaa achumaan dhaqaniif isaanis ni goona. Dargaggoon shimalaa baafatanii dhaqnaan tokko kaabiin gahee gawwaammate amma. Dura jaahiba ture akhlaaqni islaamaa, eessatti nu jalaa bade zabanamma? Kanaaf waliin turuu dadhabe obbolummaan. Yaa akhlaaqa gaarii, yaa haala gaarummaa waliif dabarfachuu yoomuma argama? Mee gurra naa kennaa yaa ummata islaamaa, jara waliif dabarfateen sinii dhaama. Dubbii wahii dhalate jidduu nama lamaan gaggabaabseen hima, naaf dhagaa qalbiini. Nu badhaafte diini rahmata keetiini. Dinqa seenaa keessa seenuun koo dirqama, zabana Muawiyaan khaliifaa islaama. Dubbii wahii ta'e jidduu nama lamaan, tokko Muawiyaa khaliifaa islaama, ammas Abdallaa ibn Zubeer jedhama. Muawiyaan bulchaa biyyootii islaama, hoogganummaa keessatti obsuudhaan beekama. Seenaansaa yoo dubbatu siyaasaattis cima, kitaaban adda addaa keessatti argama. Waan kana ulamaan baay'ee barreessanii. Nu badhaafte diini rahmata keetiini. Osoo hojjetanuu orumaa wayyaarraa daangaa Abdallaadhaa cunqursan moggaarraa irraas qoodanii garii lafa isaarraa, kaanis jalaa balleessanii midhaan isaarraa irra deemaa oola waan bibbiqilirraa. Abdallaa ibn Zubeer umriin isaa dardaraa dallanee qalama fudhatee jarjara harka ariitiin taa'ee barreessee waa maraa jedhee walagarraa xalayaa boodaanii nu badhaafte diini rahmata keetiini. Seenaa kana Idal Qarniin nu odeesse. Abdallaan aariidhaan xalayaa barreesse, jecha hamaa jedhee dallanee jabeesse, wahii haadha isaa fa'aa tuqeetti barreesse. Haati Muhaawiyaa Hindiidha yoo dhageesse kan isiin dura hojjette mee yaadachiise. Isatu namanin saabotarraan geesse, isa siin tiru Hamzaa baafte faa barreesse. Waan. Waan adda addaa jedhee aaree of qabbaneesse. Waan baay'ee barreesse Shaamitti erginaani nu badhaafte diini rahmata keetiini. Ergaan kun aktamaa guyyaa bira gahuu ilaalee rifatee dubbiin ammas gahu yeroo jecha isaa hunda dubbisee ka'u galteef dubbiin dallansuu jabaatti ta'u ilmi isaa Yaziid ijoollee reef lafaa ka'u jedhe isaa mari'atee murtiin maala ta'u Yaziid baay'ee aaree waqtuma dhaga'u jedhee na qophaahu daddafee waraanni nu badhaafte diini rahmata keetiini. Akka Yaziid yaadetti amma balaan ka'u.